Shamarroota qaama ofii dhiiratti erganiif viidiyoo kalee gallakkifameen wal qabate waan akka lama isin hima dhagaa. Shamarri qalbii qabdaa dhageeffatu tun baalagee marakkatee dhageeffattii miti sira micciiramtuun tarabbii eegee micciire. Ilmuhummin ani adada viidiyoo shamara teennaa Facebook irra gallakkifamuu wayi dammoo miidiyaa irratti agaruun qaanfadhee du'eendee tana fakkaattee daawwannattiin jedhu eegaleen. Ani hin beeku maal godhaaf jala gad jedhee ilaalareen maal naa godha. Wallaahi laziim dhugaa baana qalli ittiin jiru an. Ergaman akkanaa kana erguun isiniin oolle ana dada arguun dabbakaa kana shaaggataa. Viidiyoo waraabuu mannaa meeti bilbilli kee tokko viidiyoo akkatti of jala keettanii waraabdan xuriin isinitti mul'atu? Isinitti mul'atu? Warroonni ergitan gaafinki warroota minaamina ergitan kanniin gaafataa jiran. Kilooreksii jira, kireemii jira, gingilchaallee isin haa godhu isin haa madeessu osoo madooftaniitiin sababa madaa saniyyuu viidiyoo erguu dhiistanii yaareetti. Kanaaf kilooreksii saamunaa wal keessa miksii godhaatiin hin dhiqadhaa qaama teessan akka qaamni keessan hin xuroofne kana gurraacha kana fokkisaa gara hin qabne zanaa gootanii teettanii argisiifattan sanuu warqii keessan kana biyyee nyaadhaa isin waan biraan jira. Itti aansee immoo amma qaldii garuu qaldii keessa dhugatu jira kilooreksiin dhiqattaniitiin raahatu nuun jedhina gulana garuu qaama keessan dhiqadha kana qaama qoshaashaa wasaka namatti hin ergina tish maqaa rabbi maal waan nagaa kana seetanii kan teettanii acha mallaqaa dhiiratti ergitan isin si fuudhaa si dheessayyu maqaa rabbi dhiira si dheessa indee dhiirri waan tarkaashaa qoshaashaa kanan fedhu indee wallaa dasiim maal jechuudha dhalaa zirikirkiyyuun jaalatu ilmi dhiira dhalaa zirikirkii yoo isa wajjin ciiftee waan barbaadde gooti isuma jala raffaqamtee ciiftu ajooftu garan qabne tan hin fedhu ilmi dhiiraa dhalaas kuulii saddeeti jettu pirootokoolii ofii eeydu isin immoo teettanii kana camallaqan itti ergitanii dafee hatattamaan si fuudha meeshaa ta'e arge meeshaa bareedduu teetan arge dafee si fuudha mukkureete badden tan liqaasiyyaa ilmuhummin amma gara dhugaa yoo deebinu dhagaa jaalallis daangaa qaba. Gaddis daangaa qaba, kolfis daangaa qaba, gammachuunis daangaa qaba. Addunyaa kanarra wanni daangaa hin qabne, wanni dhuma hin qabne inumaa hin jiru. Lubbuun namaatu dhuma qabdi. Ni duuna ni awwaalamna bakka. Dhiira yeroo jaalattanii jaalala keessa muluma seentan kan qaama kan kee na argisiin jedhu mustahil sin fuudhu. Qaama kan kee laaluu fedhe sin jedhu mustahil sin fuudhu. Ani dhiira hedduu janajjane rabbii isin ooma sodaadha haraamallee haa ta'u dhugaa dubbannaa wallaa dhasiin. Dhiiruma raahaa qaama kan kee na erginaan jedhu nagarreen. Raaha mee qaamni kan kee maal fakkaata kanaan jedhu nagarreen. Istiin mataa qullaa wallaahi laziim mataa qullaa raahanatti haasee kanaan jedhu nagarre dhina mata makan mushkada kana yoo akkam taatan yoom akkam lifisfisii ta'uu keessan beeke yoom akkam jazbaa gajabaa dabbakaa shaaggattuuwwan ta'uu keessan beeke ilmi dhiira eegee tantee na ergisin jedha eegee tantee ergiteef taanan sin fuudhu inni simeetii ofiisitti qorrisiifata laalee yitfarraj farhaan khalaas sakkar mabduu maasalaama akkasii eegee teessan warri ergitan stressii isin keessa jirtan I know understand isin godhee jiran cinqati akkam keessa kiyyallee gallakkisina kiyyallee akkas godhina maaltu cinqii kana keessa isin galcha qaamuma keessan ergitanii cinqii keessa galtanii waay hindi namni yeroo ammaa kana maqaa rabbii waa hedduu nama yaachisa waa hedduu haala jireenya pilaanii kana waa'ee amantii keessan ol qabsiisee waa'ee jireenya ol qabsiisee waa hedduu maal uffadhaa maal nyaadhaa maal dibadhaa minaamina kana nama yaachisa dhiira harkuma kiyyaan viidiyootti ergee yoon gallakkisin ibadee gallakkisina ibadee nama argisiisina hiriyaa isaatitti erginna yeroo simmeetii akkasiisan keessa jirtan qaansi taasee bilbila sagalee qaqqannasiitti taasee yoo vaayibireetii qaamni kan kee dalag shintibeetii calawu shaaworii seen baradoo keessa seen tallaaja keessa seen siyaa qorrisiisu maasalaama kan saninaaf qaaraa facca'ii mana keessa kaa'e qaaraa dibadhu bakka kana kan sanirraa hafe dhiiratti qaama ergitanii keessattuu warri dhiiratti qaama ergu kun warra miidiyaarra jiru warra miidiyaa fayyadamu ofii qaamni isaanii surur isin haa jedhu waan biraan jedhu ajaa qoomamaa isin waan biraan jedhu waan gaarii kana bilicicii bosee bareedduu warqee uffatte tana qabanii sanuu viidiyoo waraabanii kan guyyaa qaanyiin dhalan nadhii isaanii qofatu na jiraadha nalleen maalanii shaarbi sooftiin natti baay'isa waan ta'eef kanaan furrii fudhadha jedha sila maatii qabdanii haadha qabdanii abbaa qabdanii obboleeyyan qabdanii namoota sadarkaa guddaa akkasiin geettan hawwu jira hiriyoota qabdanii ishi ilma argatu jirtan heerumuu jirtan seenaan kun ni dabara diqaalallee haa ta'u halaalanillee heerumtee haa ta'u ilma argatu jira maal abbaa keetu si liqimsa dhiira waan baalagee sitti qaaqataanan sin fuudhu kana beeke
dhiirri waan baalageef si barbaade taanaan mustahil viidiyoo koolii olii bilbilan ani noomna ajaa'ibu jiraayyuu andee ani raahan dulloomte moo jechuutti jiraayyuu baraanani maqaa rabbi akka leencaa itti na sodaatti an dhiirummaan waan baalagee na wajji haasa'u hin agarreen natti illee dhufanii wallaahi lazim kana bakka akka leencaatti of kabachiisisuun kiyya waaw amazing bakka wallaahi lazim waan barbaade haa ta'u dhalaa nama teetteetiin waan hin taane laayitu waan hin taane qaayxutuun faaraa sagaxee baadiyyaa keessa aboo guyyaa takkallee bishaan katamaa dhugaa maqaa rabbi waan biraas hin jedhu bakka hinde namni xiqqoollee waa yaadu xiqqoollee waan xiinxallu a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim mee viidiyoo biraatiin ol idda nama abalu jedhee ilaal maammee ko maqaa namaa kaasuun barbaachisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkami nagaa jirtani xiqqoo qufanna jira dhiifama sagalee kiyyaa fi viidiyoo kana nama hedduutu sheer na godhe ani waa'ee shamaraa na ajaa'ibee amma go'a jedheen dubbadhu garuu waan akkasiin dhaama dhagaa warroonni miidiyaa kanarratti beekumsa malee beekamtii argattan iyyuu bichaan akka odala harree bokkisuu bichaan warroonni beekamtii argattan akka Mubaarak Musammaa fakkaattonni isaa maqaa musliimaa baattanii kan gadi baatanii namoota zinaa dalage namoota akka namni zinaa dalagu karaa baneef astababbaltanii shamariin dogongortii shamarri akkasii kan waan san godhes kan erges waliif fiddanii araarsuuf kan deemtan wayii walitti fiduuf kan deemtan maa raawwattanii miti waan kana keessan miidiyaa gubbaatti osoo hin taane miidiyaa gubbaa namoota hedduutu isin hordofa wallaala hedduutu isin jala taa'a ijoolleen teenna parsantiin guddaan wallaaltu horiitu miidiyaa kana gubbaa jira shadhalaan qullaa qaamni isin gallakkifamuun qullaa qaama ofii dhiiratti erguun haarawaa miti beekamee jira miidiyaa kanarra akka waan noormaalatitti fudhataa jirtu ijoolleen shamaraa kanaa miti silaa maatii isaaniitti rabbi sabrii haa kennuuf dhala akkana dhiira akkana isin immoo warroonni miidiyaa gubbaa jirtan ijoolleen musliima maqaa musliimaa baattanii zinaa bakka zinaan jiru ittiin dhiyaatinaa bakka jedhametti ijoollee zinaa dalayde gastirra seensiftanii taab godhaa sheer godhaa jettanii nama kuma meeqa teessiftanii as tabaabbaltan dhalaan dogongortii shamarri akkasii shamarri akkana jalqabaa fi miti shamarri akkana shamarri musliima bakka akkanaatitti akka dhiyaatu hin qabne ermijaa jabaa wayii dubbatuu qabdan dhiirris dhalaanis maqaa musliimaa yoo baattanii miidiyaa kana gubbaa teettan dhuunfaa keessanitti maraadha dhuunfaa keessanii waan barbaadan dalagaa rabbi kaatimaa kenna nu haa tolchu nu hunduuyyuu dogongora qabne dadhabbina qabne amantii kiyyaan cimtuu ta'eeti miti dogongorri nabiyullaahi aadam alayhi salaam achirraa eegala ilmi namaa inuma dogongora cufti isaatu laakiin waan zinaa kana miidiyaa gubbaa fiddanii hinaasayina araarsuuf hin deemina astababbaluuf hin deemina shamarri biraallee itti baddu waan ta'eef waan kana namoota wallaala hedduutu isin jala ta'a waan ta'eef sammuu isaa keessatti maal fudhata ahaa wanti kun osoo ta'e kan isa bira kaayisan osoo gaduu lakkise anaafillee akkanuma ta'a waan jettu dhufa isin eenyu taatanii amantiin keessan maal isinii dhaame maal isinii kaayee maal isin barsiise teettanii namoota zinaa dalaga walitti fiddanii walitti araarsuuf deemtan ka ulfeesse ka ulfoofte diqaalaa ka ulfeesse musliim ka ulfoofte musliim yeroo baay'ee agaree mana Mubaarak Musammaatitti waan akkanaa kana kan godhu ijoollee musliimati gadi baatiniin geemii quudhii isaatiniin minaamina laaquudhii isaatiniin ermijaa aqwaamii qaxxe jedha ka ulfaa hin taqabbalu ka deemee zinaa dalaga hin taqabbalu yoo dandeettan bakka kanaatitti ijoollee musliimaa hin argamina amantii musliimaa hin ayyamu jedhaatiniin ustaaza jala taa'u manna sheeka jala taa'u manna dhiira baalagee dhalaa baalagee jala taa'aniitiin waan baalagee karaa baalagee isaan deemsisu dhaga'utu isaanii caala ijoollee Oromoo sammuun hin jiru sammuun isaanii hin jiru guyyaa takka taa'een Mubaarak maal jedhee Asliin maal jedhee Naasir maal jedhee warroota beekamtuu shamarrarraa hanga dhiiraa guyyaa takka jala taa'ee laayivii isaanii hordofee hin beeku yeroo tokko waa amantii irratti walitti dhufna ahlan wasaalan kaachirraa hafe garuu jala taa'ee dhageeffadhee hin beeku garuu yeroo ammaa kana beekumsaan osoo hin taane beekamtii ka argattan iyyuu keessanii geemii kadhatuu keessanii waan adda addaatiin maa beekamtii argattanii miti maa fooloorii guddaa qabdanii miti maa namni isin hordofaa miti yoo dandeettan garuu amantii keessan hin xiqqeessisina wanni amantiin keessan hin dhayyamne tokko walitti maytanii nama walitti dirtanii teettaniitiniin kan zinaa ani namni zinaa dalageef akka namni sun zinaa dalagu kan karaa baneef tokkuma wanjalli isaa yoo teettanii amantii keessan waa'ee amantii keessanii yeroo tokko dabarsanii dubbatuu dhiistanis hanga dandeettaniin namni akka dogongora keessa seenu dogongora keessa yoo seenillee akka waan noormaala ta'e namni irraa dubbatee fi jaarsummaa taa'ee fi walitti araarsee dubbiin akka cufamu gootanii nama sammuu keessa hin kaayina namoota hedduutu dogongora akkaataa isin deemtan kanaan gadi baatiin shamarallee taatu inqici itti hima dhiirallee taatu inqici itti hima arrabsoo isinirra eeggate arrabsu gorsa keessatti yoo gorsi cimaa gorsa dabarsaafi kaachirraa hafe amantii jaalatamaa kabajamaa unkannu karabbi alhamdulillah rabbil alamin ni'matal islam musliima godhee kan uume miti namni musliiman ta'in itti hinaafa kabajaa nu amantii kennaa qabnu
dhiira fi dhalaan takka haraaman akka ol cabbatuun qabdi dhiira fi dhalaan takka akka haraaman olitti deemuun qabdi boyfriendii jaalallee jinni jaan ka jedhamu kun amantii islaamaa keessa akka hin jirre namni amantii biraatu nu masakkara yeroo ammaa gadi baanee garuu dhalaa zinaa dalayduuf dhiira zinaa dalagu walitti finnee araarsuuf yoo deemnu nu musliima taane amantiin keenya walitti araarsaa jedhamu amantiin keenya walitti siisaa jedhamu amantiin keenya namoota akkana zinaa dalagan kan walitti araarsaa walitti fidaa dogongora akka ta'e walitti barsiisaa kan biraallee sappoorti godhaatiniin akka zinaa keessa dalagu seenaa nuun jedhu amantii keessan waan beekin yoo waan amantiin keessan isin ajaje hin raawwatin nama biraan dogongorsiisina dhaamsi kiyya kana warroota miidiyaa kana gubbaa ta'etanii maqaa islaamaa baatan dhalaa fi dhiirris ofii keessanii maraadha an amantii kiyyaan cimtuu miti waa hedduu balleessuu danda'a dogongoruu danda'a akka namni dogongoru garuu karaan banuufan akka namni dogongoru mustahiin jajjabinnan kennu sappoortiin godhu karaan banuufan kana wantin isinii dhaamu akka ijoollee teenya baabzaanyoo miidiyaa kana gubbaa taa'e nama arrabsuun nama xiqqeessuun nama tuffatuun waa'ee siyaasatiin zinaan shamaraaf dhiirris musliimatti islaamummaatti ijoollee teenyatti baay'ate waay ijoollee teenya bakki zinaan jiru ittuu hin dhiyaatina kan jedhame itti dhiyaatu miti tacamalaallaqne deebisnee immoo dogongora akka ta'e walitti himna kan biraallee dogongore itti seena araarsaatuma oollanuu zinaa baay'isaa deemna zinaa dhawaatan zinaan haraama osoo hin ta'in halaal akka ta'e dubbatuu deemna kanaaf dhaabbadhaa osoo miidiyaa kana gubbaa teettanii nama kuma walitti yaaftaniitiin alba'uun dura yaada amantii keessan hin xiqqeessina amantii keessan kabajanii amantii keessaniif jiraatu amantii keessan waan amantiin keessan isin ajaje namaaf dabarsuun haa hafu akka amantiin keessan tuffatamuuf akka amantiin keessan xiqqaatu namoonni amantii islaamaa keessa jiran akka baalaganii baalagummaa isaanii deebisanii nu himanii akka nu as tababbalu karaa banuuf hin qabnu kana wanti isinii dhaamu rabbii isinuma sodaadhaa dhaamsi kee kan dhumaa kana waa'ee shamaraa minaamina duraa irraa dubbadha viidiyoo